Ogeessa gameessa jabeessa jabaa kan ta'e dargaggeessa jabaa yeroo ammaa injiinara Naawwii Hassan jedhama. Hojii diizaayinaa mana jaarmaa irratti hojii babbareedaa hojjechuudhaan hawaasa biratti fudhatama gaarii kan argatee fi hojii bu'uura isaa ilaaltanii namoonni hojjechuu barbaaddan isa walii hojjechuu barbaaddan jennee isin gaafanne daawwattoota karaa hordoftoota tiiktookii kiyyaa fi dhaamsa dabarsaa. Gamanumaan uumee diizaayinii kanallee daawwachaadha akkaataa injiinar Naawwii Hassan itti dalagu kana laalamee diizaayina kana bal'inaan ilkitti laalame maal fakkaata? Gurbaan kun dargaggeessa lafaa dhufaadha. Nama 70 hojii qaba. Hojii uumee fi yookaan hojii dhabeeyyiidha hojiirratti qabatee hojjechaa jira. Nama gameessa namaati. Umrii isaatis naannoo 29ti. Nama gartee hojjechuu danda'u jechuudha. Dhaloota jijjiiruu fi namoota hedduu qaree of jalaa kan baase nama jabaadha jechuudha. Walumaa galattuu akkaataa diizaayinii isaa inni itti jiru kun baay'ee diizaayinii ajaa'ibsiisaadha. Mee ilaalatii jabaa jedhaan hojii inni dalagaa jiru kana. Daawwadhaaf ilkitti. Asumaan tiiktookii kiyya kanas yuutuuba kiyya kanas subscribe kan share naa godha like naa kennaadha. Mee hojii kana ilaala ilkitti. Mana ijaaruu jechuun hojii isaa jalqaba bu'uura irratti jechuudha. Bu'uurri isaa akkana fakkaata. Mee ilaala. Asiin jirraa jechuudha. Kana booda ganaa adda shanaashanna hojii kana laalatti mee sheera fi laayikii nurraa hin qusatinaadha. Isiniin jenna uummata keenya qaalii kabajamoo. Diizaayina babbareedaa yuutuubii koorraa argattanii seenatti ilaalaa share subscribe isin gaafanna. Injiinar Naawwii Hassan jedhama. Namni kun nama jabaadha. Nama hojii diizaayinaa gurguddaa hojjetu jechuudha. Galatooma.